Durba deesse nageenya isii. Ani nageenye baraa. Kaaniituma biddeen jala batte dhaqannee. Biddeen jala batte dhaqannee sadii dha. Eh? Macaa hoo hin qabu. Biddeen mucuu tokko iqaam tokko kan jirtu daganuu biddeen tolchee. Ishi. Tokko itti namni yoo goositti ta'e oftoo dhaqe malee. Nama laayikii godhettaa dhaggeeffata. Jettala namni yoo mana hin jiru inni maal beeka siin jedhanii haasa'u jedhan. Nice. Sikitaa yaas. Laayinoo. Nami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarana qorraan maate gannan maate maalin jedha gaa kunoo abidda irra taa'ee jira abidda laala. Kasala kasala keenya kaayee nyaata buna dhugaa rakottaa buna dhugaa nagaa namatti hin jirtuu jabaattuu. Nyaata. Alhamdulillah nu nagaa keenya wayi qoy no kaarisaa amala kun jedhanii si gaafataa ijoollee. Salaam alaikum warahmatullahi Nyaattu kana. Nyaattu. Jaallattuu jedhama malee. Nyaattu jechuun nyaattu jechuun afaan donnaati. Hordoftoota keenya kottaa nyaannaa hin dhumne buna dhugaa jira. Lafti gannaa. Kunoo dhugaa rabbi sa'aatii 23 moo 24 rooba roobaa. Mana teenya kun amma buna dhunnee kun immoo qoloodha. Maal jedhama shumburaa. Akaayii shumburaati. Taayikaarii. Meeqoo taphanna meeqoo beektu? Amma tapha taphachuu fi tapha ajaa'ibaa. Dur waan yeroo ijoollummaa taphanne jechuudha. Meeqoodha. Meeqoo jechuun harka tokko keessa dhoffatanii tokko keessa immoo duwwaa. Meeqoo. Beeko. Ayitaati. Meeqoo maa meeqoo. Afur jedhama. Jedhi kaa. Afur. Fida afran koo. Sadii. Tapha akkana yaadattu sadii afur jettee afur naa keeti jechuudha achi as dirqama. Nyaadha yaa. Meeqoo. Meeqoo. Sadii. Tapha akkana beektu. Maasaa amala kun malee ati hin deemne. Warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota my family jirra jirtu nagaa keessanii. Har'a baala surraa fi annufanne. Adda uffata miicaa waliin hin qorre hordoftoota keenya bokkaan hin rooba hin rooba hin rooba hin rooba. Bokkaa keessa uffata miicuudhas. Yoo waan jala biraa gubaadha bara. Mee biyya rabbaatee gubaa. Gubaadha miti. Isin biraa gubaadha. Mee biyya jirtan nuti yeroo ammaa kana haalli qilleensaa akkam gubaadha moo akkamidha? Nu biraa qorra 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 hunoo akkanatu wal ammannee olaarra. ሶስታችን Jira? meeqoo jabaadha jabaadha meeqoo Meeqoo. meeqoo jabaadha Lama. lama miti. Uy, si'a lama keessa kaatteerta. Ee kan ta'e barta sirriitti fudhatta kaa. Ati immoo jedheesti. Meeqoo? Sadoo. Sadii kennuu kooti. Kennu. No. Meeqoo. Naaf immoo ate. Meeqoo. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Wata abban dhugaa. Kunoo abiddanni kuni hin qorraa. Dhugaa rabbii nu jibbisiiseera jireenyichi baay'ee tokko dabbara. Manatti gallee kunoo. Hin jennee qaawwa dhuguu ta'e abiddi yeroo qorraa kana waan owwaa owwaa nama barbaachisa. Waan akka mooqaa fa'i. Miti isaa bira. Buna dhugaa. Kiik jedhamti. Qoy qoy. Gurbaa siin kun teessoo ati gadi. Jedhi kaa. Hin ta'u jedhani. Hin ta'amu hin ta'u. Hin ta'a hin ta'a. Maal nama dhawama. Du'e hin ta'u jedhani. Haraama. Wallahi. Oh my God. Sheriyaadhaan hin ta'u. Hmm? Oye. Qabdaa? Siifan kennaa. Jala narraa gabbitaa na basteera amma amma. Qabdaa. Haasaa deebunaa beektu haasaa deebunaa isa nama komatanii. Isa du'e isa jiru komatan komatteen beektu. Akka wanta tokko qomadde hin beeku. Oye. Soba. Karaa kanaan jannatan gala. Mucaa galuu baay'ee jannata. Hojjettoota keenya nyaanna ho'a. Nyaatu. Dubartii yeroo durii nama 1000 malee nuyi miti. Warra durii hin deema. Kana irraan Hooy. Warra durii nama 1000 ta'a. Iddee bunaatti dur ta'amee dhugamee dhugamee namni komatamee inni jiru komatamee inni warra hiike inni warra tumu komatamee. Wuy, achii ka'ee bara kaan deebi'ee. Wayyaa ebeluu jedhe mala. Wayyaa ebeluu. Wayyaa kaalattii kana. Maalumaaf akkana taati. Ati baluu moo? Takka. Lakkisaa waan raajiidha. Ishee. Namichatti maal akkanaa jedha. Warra tumti gasii warra tumti gaa yeroo hunda warra tumti gaa jecha. Akkaratti taa'u ka'uu dhowwite Ishee. yeroo Way. Qaalittiin karaa baddee mana maatiitti galti. Ayyaa. Nama seetaniiti. Jettee naa duuchuu. Goma kai nama. Naa duuchuu kaa. Naa duuchuu kaa. Inni jedhaara giddee. Ishee. Yee. Manaadha macaa tokko hin dhanne miti. Lakki boonaa inni. Maaltu maaltu ta'e? Maal ta'e? Maa mucaa si deesse? Ishee. Durba deesse nageenya isii. Ani nageenye biraa. Kaaniituma biddeen jala batte dhaqannee. Biddeen jala batte dhaqannee sanyii godhanudha. Sanyii godhannu biddeen jala batte dhaqannee. Wayyaa. Wayyaa miti gaa andi qaama nama mana keessaa kan mooyama. Ani qaama namaa mana keessa. Na dhaqaatii gaa addee biraa annu immoo itti siin dhaqaa. Itti siin dhaqalama. Uzu billah. Biddeen miti jechuudha. Inni qeeffatame dhaqama. Gaafa Ootiyoo. Woxiin barbaachisu buna daakuu dhaqa. Hamdee tokko dhaqa. Tokko dhaqa malee egaa saafaan dhaqee dhugamaan ta'e kanatti naa dhaqaati. Maala noo ani macaa hoo hin qabu. Biddeen mucuu tokko iqaab tokko kan jirtu dhagan biddeen tolchee. Ishii. Tokko itti namni yoo goositti ka'ee oftoo dhaqe malee. Maal godha maqaa akkuma ta'etti naa rakkadhaa jedha. Maal rakkatamu? Maal godha maqaa? Yoo danda'u dhagaa namu. Aadaa waliin jireenya uummata keenya baadiyyaati wala das nama jedha uummata baadiyyaa. Wala yoo wal lole akkaataa itti taa'ee itti wal araarsu buna dhugaa. Nyaataan ho'aa nya'a. Taa'e gasoo nyaadhuuti. Deessi jedha abbo. Dhugaa das nama jiru ijoo. Dhugaa nan jaalan aadaa baadiyyaa kana. Hedduu tokko namatti tola. Waan nama komii immoo okkee irraan kaasu. Isa du'e inni akkana buna dhugamu kun kaamu. Meemenettee mee. Baay'ee namaa dubartootaati ko. Inni immoo dubartoonni immoo harka dhiirri isin biraa baay'ee. Buna jabanaaf jedhan kaaftanu. Wallaaf jedhan kaaftanu teessanii tu'aa softanu garuu garaa kana komiin jiraateen beeku malee. Dur komiin jira. Isa jiru isa du'e komatama. Komatamee achii ka'ee bara kaan deebi'a. Dhaqalee wayii jiraatte gaanta du'e mana keessa. Kaatee bara kaan deebiftee. Barakatti dhugamaa gaa namni falfalamee nyaatamee fidhamee. Inni du'e qabeeyitti. Ehee jedha garagalii. Ishee. Ehee jedhi sirriitti ishii jedhi. Ishee. Kana gaa maal raawwatanii maal hin jetti yoo Way. jedhama laa. Qola. Qaawwaan dhudheera qaawwaadha manaa dhaggeetii. Ishee. Inni maanii hin jetti. Naa kaasu. Yaa kaasu malee. Wallahi isin taarikii danuu qabdu garuu. Komii miti hordoftoota keenya tapha. Qabadhu waan danda'e man qabadhu waan dura haasa'amu waan jarri haasa'amu. Wallahi aadaa Yeroo warra baadiyyaa. dubartiin yeroo jarri waan haasa'u jammaran waan ta'e jira na jibbisiisa. Ni beekaa Qabachuu hin danda'u. Ni beekaa dhaggeeffachuu jaalladha. Kanaaf baadiyyaa kibir no baadiyyaan kabaja. Baadiyyaanis das nama Ati garuu Garuu haa. Waan namni gowwaadha siin jedha waan ati mataa lafaan qabdee keessa dhaggeeffatte. Ani waan beeku seen jiru waan ta'an ta'e dhis. Akkasiiti har'a asumatti xumurraa. Astagfirullah nama komanne iyyuu. Amaluma jalaa gadi baafne kana hundi keessan hin beektu. Kirin jeenaati laayikiitti Itti guddate inni kanaaf hordoftoota keenya. Laayikiitti godhaa. Ani Baskiraayitii godhaa. Durumayyuu like hin godhu yeroo jarri haasa'u jammaran. Haasaan like godhamaa jira. Nama like godhettaa dhaggeeffata. Itti guutuudha heechuudha. Jechuun. Yuma haasaan jiraa kun sitti tolennaan iyyuu zimmi jetteetti si dhaggeeffadha. Nyaataatu maataa egaa. Namni ta'a. Walate jettala namni yoo waan hin jirunne maal beeka siin jedhanii haasa'u jedhan. Gowwaa jedhama. Gowwaadha. Yookiin immoo waan beeku bicuudha lama. Rabbi jedhaa fadhii sugaa akkana oduu eegiif. Dubban dhugaan dhugee gayyaa. Wallaahi. Yaa agartee dubbii haasaa la. Wallaahi nagaa jedheen tureen sila. Na jala keessanii fiddanii. Kunoo laaqaa agartanii faayidaa yeroo eddee qaawwaa. Iddoo qaawwaatti. Qaawwaa dha. Qaawwaatti kan magaalaa buna jedhamu. Bunni waa biraati. Eddee qaawwaatti utuu hin beekin shiinii 10tu dhugama. Galatoomaa like godhaa. Waan barbaaddan xalabachuu dandeessu akkuma kaleessa isiniin jedhe footoo post isinii godheen jira. WhatsAppiidhaan naquun namaa hin jaallannaa. WhatsApp irraan hi jedhaa.